artificial intelligence ማዕከል የተወለደው ከዋናው የሳቢያችን ምንጭ ነው ግዱገልሊ ሁበኖ ናምቶልቼ ዮካን artificial intelligenceን ከናለቴ ከኡምሳ ያድሬሜ ኬኛ ኢሳ ጀልቀባራቲ ያደ ጉዳራ እገላ ሆጂ ጥቃራስ ጀልቀምና ገልመኬኛ ጉዳራስ ጌኛ ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ሐሳከነ ከንታሲሰን አከለኮፍሰ ኢትዮጵያት በረኩማ ለማፍ ኩራሳዴቲ ያደመ ሙልላኒ ፊ ሆጂን ወሊት ዱፍናን ሚልኪን ህንዳበሙ ቀበተኔ ኢትዮጵያ ቴክኖሎጂን ጨሲሱፍ ሙልላኒ ቀበተኔ ካን የሮሳናት አከሰልባት ሁዳታማ ከናርጋቴን ቱሬ ያደ ኢሳኒፍ ገሌ ሁበቺሱፍስ የሮ እቲን ፉዳኔ ሁበኖን ናምቶልቼ ዮካን artificial intelligenceን ከነተጃጀለ ፈያራ ሀገ ሆጂ ቆናቲ ከነተጃጀለ ሀገ ኢንዱስትሪት አከሱመስ ገመደልላቴንስ በየኬኛፍ በርባች ሳዳ ጀራን ኢትዮጵያን ሃንገ በረኩ ለማፍ ሸንተመቲ ብዮ ተጀጀቦ አዱኛ ኬሳ ቶክኒታቲ ዮጀዳሙ ለፈዱዋት ከነሚልኬሱን ህንደንዳአሙ ከናፍ አመራ ሆጂን ሁበኖ ናምቶልቼ ጀጀቤ ፈሙ ቀባ ሚኒስትሩ ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድስ የሮሳና ኤጋሉን ሆጂወን ገራገራ ሆጀታ ቱራኒሩ አማ ሁንዱ ኢጀጎዳቴ ዋጅሪ ኦላና ሁበኖ ናምቶልቼ ኢጃርሲ ሳጥሙራሜ ኤብፋሜራ ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ አህመድ ወይታ ከነቲ ኤርጋ ደበርሰኒን ዋጅሪ ኢንስቲትዩቲ ሁበኖ ናምቶልቼ ዮካን artificial intelligence ኢትዮጵያት ኢጃራሜ ደርጋጎኒ ኦሶ ሄኖፍን የሮ ኢሳኒ ሆጂፍ አከከነን በከታሲሱዳ ጀዳኔሮ እጅግ አስደማሚ ስራ ነው የተቋም ግንባታ ራኢና ዲሲፕሊን ቪዥንና ዲሲፕሊን ሆጂን ሆጀተሜ ከነማ አጃኢብሲሱዳ ijaarsi giddugala hubannoo namtolchee yookaan artificial intelligence kun bu'aa mul'ataa fi hojiin walitti dhufuuti giddugalli hubannoo namtolchee Itoophiyaatti ijaarame jijjiiramaa fi abdii Itoophiyaan qabdu ifatti kan mul'isudha bakka hojiif mijataa ta'e dargaggoonni yeroo dheeraa osoo hin nuffin bakka kanatti taa'anii hojjetu kun baay'ee kan nama gammachiisudha ዋጅር ኢንስቲትዩቲ ሁበኖ ናምቶልቼ kun sadarkaa afrikaatti dorgomuu kan danda'udha kan jedhan ministeerri muummee ዶክተር አብይ አህመድ waggaa 5 dura yaada kana hubachiisuuf rakkisaa turuu kaasanii firiin isaa ragaa ta'uu danda'eera jedhan artificial intelligence የወሰድክ እንደሆነ በአፍሪካ ደረጃ ሊወዳደር የሚያስችል giddugala hubannoo namtolchee kana yoo ilaalle sadarkaa afrikaatti giddugala dorgomaa ta'uu danda'udha tajaajilli teknooloojiin deeggarame bakka itti argamudha sektoraalee garaagaraatiif ammoo carraa guddaadhasi akka fakkeenyaatti yoo ilaalle damee fayyaatiif qonna daldalaa fi kanneen birootiif faayidaan isaa amma kana kan jedhamu miti ዶክተር አብይ እtti dabaluun namni mul'ata qabatee hojiitti yoo seene waajjiraalee biyyaaf faayidaa qaban hedduu ijaaruurra darbee dargaggoota hedduu biyya teeknooloojiin ceesisan uumuuf karaadha jedhaniiru የኢትዮጵያ artificial intelligence በ5 ዓመት ውስጥ እዚህ ደረሰ ብሎ ማሰብ በጣም ይከብዳል ሁበኖን namtolchee yookaan artificial intelligenceን ኢትዮጵያatti waggoota 5 keessatti sadarkaa kanarra ga'ee yoo jedhame amanuuf kan nama rakkisuudha sadarkaa afrikaatti giddugala bakki guddaan kennamuufidha walumaa galatti bakka kana dhufee waanan argee namni mul'ata qabaatee yoo hojjete wanti hin milkoofne akka hin jiraannes baradheera Itoophiyaa harka wal qabateetu guddisa isaaf immoo mul'ata yaadama dhugoomuu fi hojii amansiisaa dadhabbiin dabalametu bu'aa mul'atu galmeessisa